Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulil Amiin Sallallahu alaihi wasallam thumma amma baad. Obboleewwan kiyya, barreeffama reefuu ani maxxanse irratti dogongoratu jira jedheen ture. Dogongora sana namootni irra baay'een namootaadha guyyaa jumma'ataa maal jedhanii, ani paartii kamiifuu deeggarsa hin qabu, paartii kamii jalayyuu hin hiriiru, paartiin kan kiyya paartii Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaam jedhanii salawaata buusaa nama hayyama gaafatanii. Kunis paartii ani hordofu paartii Nabi Muhammadiin hoogganamuudha jedhanii. Wantoonni akkasii kun Quraanaan wal dhaba. Inni beeku beekaa jedha. Kan hin beekne immoo haa baratu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha Nabi Muhammadiin aalamaaf erge malee paartii tokkoof hin ergine. Nabi Muhammad aalama insiitii fi aalama jinniitiif ergame malee paartii tokko hoogganii, paartii tokko jala hiriirsisi ummata jedhee filannoodhaan hin ergamne jechuudha. Asirratti Qur'aanni ragaan kan jiru wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiin rahmata gara laafessaa godhee aalama addunyaatiif erge. Qur'aanatti hiikaa Qur'aana kana namootni hedduun akka itti ulamootni hiikantu jiranii. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam wamaa arsalnaaka yaa Muhammad ilaa khalqinaa illaa rahmatan liman arsalnaaka ilayhi min khalqi. Yaa Nabi Muhammad, nuti wamaa arsalnaaka sin ergine ilaa khalqinaa gara uumamtoota kiyyaatti an wayiif sin ergine gara laafessaaf malee, gara laafintiidhaaf malee. Eenyutti garaa laafa? Liman arsalna, liman arsalnak, nama nuti si ergineefiif akka ati garaa laaftuuf si ergine. Eenyu namni Rabbiin Nabi Muhammadiif ergeef? Uumamtoota isaa nuyiifi jechuudha. Thumma ikhtalafa ahlu ta'wiil, warri mufassirtoonni hiikaa Qur'aana kanaa keessattuu wal dhabanii jiranii. Hiikaa gartee ajami'ul aalam, cufa si cufa aalamaatiifi moo nama Muhammad itti ergame kun alayhi salaatu wassalaam kan isanitti kan isaanitti amaneedha jedhee warri gartee jechuudha tafsiiraa wal dhaban. Am uriida bihaa ahlul iimaani khaassa, ka Rabbii wama arsalnaaka jedhee dubbate kun warra isatti amanan qofatti baana moo jennaan, Abdallah ibnu Abbaas waan kana fassare akkasitti. Tafsiira Abdallah ibnu Abbaas Xabarii irratti akka odeessetti, akka barreeffamee jirutti, Isaaq ilma Shaahin namni jedhamu Isaaq ilma Yuusuf irraa odeessee, Isaaq ilma Yuusuf immoo Mas'uudiin, Mas'uudii gartee ilma Mas'uudii irraa odeessee, Mas'uud immoo Sa'iid irraa odeesseetu, Sa'iidin immoo Abdallaa ilma Abbaas irraa qara'ee, wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiini ka Rabbi Qur'aana keessatti jedhe kun jedhe Abdallaa ilma Abbaas, man aamana billaahi wal yawmil aakhiriidha, nama arra duniyaatti Nabi Muhammad ergamaa ta'uu isaa amanee, Rabbi immoo uumaa isaatii fi kan ibaadaa haqa godhatu ta'uu isaatti amanetti ergame. Duuba jara kanaaf kutiba lahu rahma, gara laafummaa yookaan immoo rahmatatu isaaniif barreeffama, fi duniyaa, duniyaa kana keessatti, aakhiraatti illee jechuudha. Warri Rabbiif rasuul Rabbi ergamaa ergamaa Rabbii Muhammadiin rasuula ta'uu isaatti amananii, Rabbiin immoo uumaadhaa fi nama Rabbii gartee jechuudha gabroota haqa godhatu kan waa hunda irratti danda'aa ta'e isa tokkichoomsanii jedhan kana rahmatni duniyaa fi aakhiraatti barreeffamti. Jechi rahmata jedhu kun waa hedduu of keessaa qaba. Balaarraa si ittisuu, jireenya gartee bakka hamtuu keessaa si baasuu, gaafa rakkatti rakkina hamtuu keessaa si baasuu, waa hedduudhattiyyuu laalama duubanni kun. Waman lam yu'min jedhe Abdallah ilma Abbaasii, waman lam yu'min billaahi wa rasuulahu, nama Rabbii fi ergamaa isaatti immoo hin amanin, Rabbiin tokkichoomsee Muhammadiin ergamaa ta'uu isaatti hin amaniniif immoo cuufiiha, cuufiya mimmaa usaaba al-umamu, waan Ummatni amma dura ittiin tuqaman irraa nagaa baafama. Ummatni kanaan dura yoo jarri ergamaa isaa Rabbii amanuu didanii, Rabbiin tokkichoomsuu didanii, nabiyyummaa ergamaa Rabbiin ergate sana immoo dhugoomsuu didanii dachiitti ittiin citaa ture. Dhagaatti itti roobsamaa ture. Gaafa jarri wanjalaanii yookaan diliidhaan daangaa darban duuba. Abdallaa ilma Abbaas uufiya mimmaa usaaba bihil umam min al-khasfi wal qadhfi duuba. Kanarraa nagaa baafaman kaafirtoonni iyyuu Rabbiin kan Nabi Muhammadiif erge paartiif osoo hin taane aalama attaa jinniitii fi insiitiif ergame duuba. Ka lammaffaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadhaa ni jedhe ergamaa isaa Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi bashiiran wa nadhiira. Yaa Nabi Muhammad ergamaa kiyya jaallatama, an wanni ani itti si erge biyya duuniyaa kanatti cufaafin si erge. Cufa jechuun jinniidhattis insiidhattis wama gartee uumametti si erge ani. Jara kana gammachiisuudhaan, bashiiran ay tabshiiran bil janna, jannata seentanii yoo na dhugoomsitan, yoo Rabbiin tokkichoomsitanii, wa nadhiira, ibidda jahannam qixaaxatu isin mudata yooniif ergumaa kiyya kana, ergamuu kiyya kana khaallaftanii dhugoomsuu diddanii. Kanaafuu Rabbiin Qur'aanni kuni jamii'a yookaan cufa khalaa'iqaatti ergame. Khalaa'iqni kunis immoo minal mukallafiina, warra ergaa dhaga'uu danda'an, baalighiina al-aaqiliina duuba ka jedhamu sana jechuudha. Nama waan namni itti himu dhaga'ee sadarkaa sila itti ergaan himamu, daawaan itti godhamu ga'e jechuudha. Nama ijoollummaa hin qabaatinii fi maraatummaa hin qabaatin jechuudha. Mukallafiin jechuun kuni. Kanaafuu jechi akkasii Nabi Muhammad paartii akkasiin hordofa jedhamu kun dogongora. Inni xumuraa immoo jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akki jedhanii, ummatni kiyya wasataftariqu haadhihi al-umma ilaa 73 firqa, ummatni kiyya kun ganaa paartii yookaan tuuta 73tti qoqqoodamuudhaaf teessi, hundi ishiituu warra ibidda jahannamii illaa tokkittii malee jedhan ergamaan Rabbii. Tokkoon sun eenyu jedhamee rasuulli gaafatamnaani, nama karaa ani hordofuu fi karaa sahaabotni kiyya irra turan, waan ani irratti turee fi sahaabotni keenya kulafaa'ur raashidoonni warri afurii sun irra turan warra hordofetu nagaa baatudha jedhan. Akkas jechuun ummatatu paartii ijaarrata malee Nabi Muhammad hoogganaa paartii akka hin ta'in gaafa sanuu dubbatan, illaa man jedhani. Manii gaafa san paartii hoogganaa paartii akka hin ta'inuu isaan dubbatanii jiran. Jechootni akkasii irratti baay'ee dubbanna. Kanaafuu waan akkasii irraa of haa qusannuun isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.